Akkam jirtanii nageenya kiyyaa barari'ee qilleensarraan isin haala qabu jedha. Engadda karaa gara qeeyoo galuu sagaleen qulqulluun turre maybe sanillee xiqqoorra deebi'ee dubbadha garuu duuballee ilaalee ima dhagahama qulqulluu miti. Garuu sagantaa kiyyaa kan osaarra dubbadhellee bal'inaan dubbadha jedhee sanillee yaada qaba. I don't know. Kabramo saganta Dr. Gamirati sagantanki yakabuka eba momnisota gafa sadihin dufaje dubadde ture jechuudha. Sanillee ammoo akka tasaatee sagantaan biraa kani wal makame jira sol lamatti deebi'ee jira. Keessattuu warra keenya shamarran sagantaas irra argee isin dubbisee jedhee. I know by indication Adventist Adventistin gaafa sanbata xiqqaa amma sagantaa jijjiiruu deemaa jirru kana irratti churchitu jira. Hopefully I don't know mara wallaalee jira jedha. Anyway gabaabinaani hajaati jalleen hin qaba garuu waan isinittillee himu waan argeerraallee hin dubbadha ka jedhu. Yaada haaraan akka dhufe affeerra osaan affeere yaada haaraan dhufe jechuudha. Na komantii keessan illee darbee lallaalee gaafiin tokko kaka'uu bara maraa qaaqumaa wanni haaraan maaltu dhufe maafi cal'istee ammoo maaf deebitee ka jedhu irratti jechuudha. So buuka kiyyallee katabee namalee jedhee kaama qabee dhufu wanni guddaa I guess wanni guddaa ana fide walitti hidhata wanna makamaa jiru of olchaa jedha. Beektota ta'een illiitii warraan jedhuun kana ani of course hundaa miti garuu the majority dha dubbadha. Garaagarummaan kenna maal isinitti fakkaata ani akka ilaalcha kiyyaatitti. Rakkoo quraana yookiin baaybiliin beektaniin hin hiikamaa miti. Beektonni ta'een yeroo baay'ee rakkoo Oromoo akka quraanaaf baaybilii kanatti hiiku. Sigalee asin seenee asin baanee garuu fala irratti hin xiyyeeffannu. Yaadaan dhiyeessi keessatti yaada kana waggoottan sadan darbe keessuma ture garuu amma bara 2025 as baase jechuudha. In gabroomtanii yoo nuun jedhanii harka dhoofnee fudhannaa. Lakki hin gabroomne yoo jedhan nu qabaa nu gadhiisaa jedhan. So to me wannan kan hunda sinin jedhu na bibelin agageessatti please sammuu kiyya halaaltanii barbaadeetiin maal isinitti fakkaate maybe waan an arge yoo argitanii murtii an irra geettan jedhee abdii waan qabu sun ammoo hunda fayyada jedhee jechuudha. Maaliifi nuti yoo gabroomtanii tuffatamtanii yoo jedhan gammannee Lakin gabroomne isin saba guddaa gabroomuun dandeettanoo jedhan ammoo maaf aarraa bari ta'ee miti bari ilaali ani garaagarummaan kiyya kan isin jechuu barbaadee jedhee akkamitti yaada isinitti fakkaate. Okay, ilmi namaa kuni maatiin kenna yennaa iskuulatti nu argee jedhu haa barannu barbaanna miti haa barannee kutaa keenya keessaa tokkoffaa haa taanu barbaanna. Kaayyoon dorgommii whether it is in a family level or education level, top of class ta'uu barbaanna. Top of class yookiin ammoo darbuu barbaanna jechuudha. Because classni garigariin pass fi failii qaba. Garigariin ammoo grade qaba. Tokkoffaa baataa, lammaffaa baataa, sadaffaa baataa based on like you get 90%, 80% and so on and so forth. So an akkamiin ilaalasni fakkaata. Tokkoffaa ka darbe eedhaan darbite taabni 99 darbite Torbatami sagalin darbite. Okay, I don't know why. Why is I don't know. Imada get into a because all of a sudden, not to write a tejade. Remember at 24 I don't know why. Okay, argama this. So torbatami darbite sagaltami sagalin darbite darben darbeda.
So ana yeroo mara akkamitti ilaalasiniif fakkaate rakkoo kenna kana akkamitti irra oollaadha. Anaa fi because Albert Einstein nama beekamaa addunyaa irratti mataa nu dhukkubsanii beekamaa namni the smartest person jennee ka beenu Albert Einstein kana jechuun namicha juushii kana. So maraatummaanii kara makalee deemanii wannuma kalee godhanii outcome addaa eeguudha. So ummanni Oromoo, this is based on beektota Oromoonis beektota internationalidhaan illee oo xiqqaatee jedhe walakkaa Itoophiyaati. That is at the minimum, at the conservative level jechuudha sigale. Okay. Somaaleen percentage 6 yoo guddate 7. Tigreen percentage 5 yoo guddate 6 kan based on street jiru jechuudha. Kawarra Amara kan is complicated in dubbadhu jechuudha irman isee darbee jedha. So ummanni ati abbaan qabeenya ka qabeenyi kan kee harka 10 because 6 to Somalian miliyoona 6 taate nuti miliyoona 60 yoo taane that is the 10 times jechuudha odoon goru baadhe regni I don't know regni ke sirrii miti ta'ullee dhabuu na bala. The point is nuti 50 taanii otoo jarra 40 taanii yookiin 45 taanii dirra jechuu dandeetta. Dirraa walitti hin dhufnu jechuudha. So waggaa 50 duras hin boonna kalee lala jijjiiram bara 2018 dhufe osaaratti illee dubbadhee ture jechuudha. Jijjiirama nuti gaafannee jenne jechuudha. Resolution ofii keenyaa gaafannee ofii keenya draftii itti finnee jenne. That is just a bikes in draftii katabee achi turtee osaaratti dubbadhee jedhe jechuudha. Jijjiirama sanii dubarratti warra Amaaraatti fidaniitiin Tigreen nurra jirti jennee kuffisnee jechuudha. Bara 2020 akka Hacaaluun du'e immoo warra Tigree wajjin taaneetiin boocha jalqabnee jenne jechuudha. Just akkuma muka garanatti erganna garasitti erganna jechuudha. So ana akka nama tokkootitti wanni irraa dubbadhuu fi wanni na cedhisiisellee rakkoo jirtu haga dubbisee fi carraa ta'ee teessoo international community kan wajjin taa'ee diplomaasiin negotiation kun akkamitti deema akka jiru argee jedhe. Beektanii maal kaasanitti fakkaata yoo waan tokko fakkeenyaa fi baasa qabachuuf deemtaa jennu. Baasni ta'a sadii folakkatti dhufa. Sa'aan sadii daqiiqaa 25 taate daddaftee deemuu qabda baasan dhaqqabuuf jechuudha. Laakiin hoo baasni sun sa'aa itti dhufu hin beekne suuta jettee deemta jechuudha. Asuma achi because yeroo hin qabdu jechuudha. So yennaa qabsoo Oromoo kana ani jalqaba yaangii ta'eetti seenee jedhu maatii irratti seenee jechuudha. Akkuma namoota as keessatti daawwattan baay'ina jirtan kana qabsoon Oromoo warra keenyatti itti du'e. Abbeera keenyatti du'e, abbaa keenya itti hidhamee, abboleessa keenya itti hidhamee. So digriidhaanii biyya alaa teenneeti itti karraa baree miti ani maatiirraa akkuma warri amantaa namoonni baay'inni kenna haadhaaf abbaan yookiin musliima yoo ta'e ijoollee musliima taate. Haadha abbaan kiristaana yoo ta'e ijoollee kiristaana taate. Baratanii otoo hin ta'ini akkuma maatiirraa dhufeen fudhatama jechuudha. That is how we accepted qabsoo Oromoo tana. Majority kenna warra akkasitti nutti dhufe jechuudha. Garuu hoo umriin wisdom namaa kenna miti umriin kan uufi horii gargaroo ga'oo taale sammuu keenya fayyadamna jechuudha. So ani maal godhee keessattuu waggaattan 5 darbe kana carraa argadheetiin addunyaa wajjin naasa'e jechuudha. From Australia to Canada to Europe obviously as bakka jiru kanarratti jechuudha. Akkasumas carraa ta'ee ammoo sabaaf sablammii Itoophiyaa warra Tigrees ta'e warra Amaara warra Somaalee dhumarratti ammoo warra Affaariin illee boo'ichi jadito boottu argee jedhe jechuudha. Suni perspektiivii haaraa naa kenna jechuudha. Perspektiivii itti ilaalu qabsoo kenna. So achi booda kitaaban anduriin dubbisini ka warra Faranjiin keessatti barreesse irra deebi'ee dubbise jechuudha. Maal argisinis fakkaata akkuma duratti yoo bakka deemnu qabnu jarjarree deemna yookaan suutannee deemnu jedhu including kitaaba Oromollee irra deebi'ee dubbise jechuudha. Wanna kalee irra hin argin addanatti ifee jedhe because
akkamitti sabni hagana gahu bara marayyuu bu'ichaan jiraata tokko san laala lammata irratti ammoo about everything akkamitti irra ollaadha dhiironni akkamitti irra ollaadha malee me so yaani nama fidee dhufaa jiru ka oosaarratti illee dubbadhee jedhe hopefully badinaan illee miidiyaatti illee deebiin dubbadhe jedhee qabu akkamitti warra keenya akkamitti irra oolchinaadha sigal how do we come on top akkuma dura jedhe dabartuun let's say katiin dabartu 49.9 yoo ta'e 49.9 dhaaf dabartee fi 99.9 dabarte ma so ani oromoodhaaf kanin hawwu akkamitti irra ollaadha jechuudha gara kaaniin ammoo rakkoo amma ummanni keenyatti jiru ka activistoonni keenya irratti dubbataa jirtu ida arga jechuudha I see dhugaa dubbataa jirani gareen beektota oromollee carraa ta'ee waggoottan shanan darbe kana hedduu jira ana jaalatanii anaaf dhagaanii otoo hin ta'ini warra state departmentii kanaan haasaa waan qabnuuf I have engaged them political party illee jechuudha so can I have conclusion ani ragaye maalidha we are abarsi diinni nu ta'uu argeen jedhe jechuudha kanaa'u argee jedhe maal ta'eef paralyzed ta'e yoo dhugaa isinitti himee jedhe maal isinitti fakkaata diinni ebaluudhaan deemaa ture jechuudha gaafa diinni kiyya ta'ee argee jedhe malli nabbadee jedhe jechuudha warra yeroo baay'ee maaf jala katabdaniitiin maa cadhistee amma ammoo maa gabbaatee deebisnii ta'a jedheetiin so malli natti bade akkamitti dubbadha because hattuun kabeennuun ajjeestuun gantuun kabeennu warra kanaani amma ammoo warri nuti kalee bineensa ofirraa innu kun walakkaa oli warri guddaan nu ta'u argine so malli maal ta'a akka nam tokkootitti akka namoonni hedduun jala deemtanii obviously ammayyuu nam hedduutu laaluu jirtanii waggoottan shanan darbe kana laaltaniitti jechuudha ofirra kaa'ee ilaale jechuudha maaliidha ummata keenyaa kafala ta'uu jechuudha ummata keenyaa kijiba itti gurguruu dhiisnee dhugaa akkamitti gurgurraa akka jiru sigalee that is unumaan guddaan barbaadu du'iiti ummata oromoorraa dhaabbatudha yaada jechuudha mee oromoon kun beektanii iskuuloo deemnu yookiin hojii yoo dalagnu yookiin business yoo jalqabnee jiru irra ooluu barbaanna jechuudha how do we win akkamitti struggle kana qabsoo yookiin ammoo jihada I think jihada jechuun afaan arabaatiin qabsoodha jihada yookiin qabsootti jiru kan akkamitti irra oolaadha that is all I care about jechuudha kana gochuuf ammoo reality dhoqqeen dhoqqeessine badiin nu balleessine warra keenya kana ta'uu kana ibsuu barbaade jechuudha so wannan dubbisee kan inni irra taa'ee arge keessatti waa hedduun baree jedhe jechuudha so my hope hawwiin kiyya the next part of my struggle is kana rakkoo kana we are the makers of the problem isiniif ibsu lammata ammoo mee akkamitti irra oolla otoo falli beektanii otoo falli akka onnaan ibsa ol qabanii qaqqaban kana otoo ka ta'u taate qabanii isan jechuudha akkasii miti falli laafaadha falli laafi maaftu laafaa ta'e isinitti fakkaate I don't know who said proverb yookiin mammaaka tokko beektanii I found the enemy it is us jedhe inni raafadhe nama jedhe jechuudha diina arge jedhe inni ammoo ana nuyi jedhe sigalee so diina san arge jechuudha diina arge jedhe nuyi waggoottan lamaan kan dubbadhaa ture diina kan ammoo akkamitti irra oolaadha so kana akkuma mallee irra deddeebi'ee dubbadhu cadhisuuf dhaltii bakkisuuf baktii jedhan Allah mammaa kan beektanii miti mammaa kan yoo waa dubbanne I think namni keenya hin galaaf jedha maal isini fakkaate namni waan jaalatu irraa dubbata I don't know namni gariin jibbaarree dubbatu namni waan jibbu yeroo guddaatti hin fudhatu jechuudha we do not take a lot of our time when garuu kagaraan nyaatu because warrummaan xaaruuf sababaan afaan oromootiin dubbadhuuf
because I can try to work State Department wajjin yeroo special envoy wajjin haasofnu sabab salamii wajjin haasaa turre jechuudha. Inni warroota isa wajjin deemeetini sabab salamii illee wali qabu numa danda'a yookiin ammoo hirmaachuu illee numa danda'a ture. Hirmaadhe okay. Now falcha hopefully network in internet jira nama to bilaa jira. So like life jira miti place in bilbilname networking inje kama ugu line rajiro lammata ammoo akkuma isinin jedhe ana yoo bilbiltan dura yaadana kaya waan barbaadaniif jechuudha. Even jaalalummallee yoo ta'e because you know I can understand why you guys want to reach out to me, no problem. Garu waan barbaadan san naaf jalqaba irratti naa ibsa. Sigalee kanaaf si barbaada, kanaaf si dubbisu. Hi injedhina isin jedhee jira wanni anaaf isin waliin beeknu isin deebisuu hin danda'u. Sigalee telefoonni jedhisanii yeroo iddoo bilbiltanii jettanii Facebookidhaani. I know tanuma keessaan kan dubbadhee jiru namni keenya wala Sudani, wala Cairo, wala South Africa. Bakka namni keenya itti rakkan hin jiru Kenya kakuma keessa maruna beeltan jechuudha. Bakka namni keenya itti rakkan homaa godhaa hin jiru. Homaa isin godhuu hin danda'u. Dhugaan jirtu kana hoo isin itti fakkeessuudhaaf jedhe malee homaa godhaa hin jiru. Homaa gochuullee dhiisnee jirra. Beektanii we are exclusively human rights monitoring Oromiyaa kana qofa irratti dalagaa jirra. So warroonni na dhageettan hedduu galatooma naaf folchaallee isiniin jedha garuu there's nothing I can do for you. There's really nothing. Yeroo kana keessatti even baqattummaan sirni 48 lola addunyaa lammataan booda lafa kaa'amee jedhe baqattummaa fi of duuba haqamaa jira. Ammaa fi namni baqataaf yaadu nama fudhatu yaadu hin jiru. Baqataa as jiru akkamitti baasnee galchinaa amma poolisiin bahaa jiru. Ameerikaan haa jalqabdu malee biyyoottan kun walaa Kanaadaa biyyoottan baay'een akkas jalqabaa jirti jechuudha. So gorsi kiyya ani warroonni kaampii kaakumaa keessa jirtanii bakka adda addaa keessa jirtan really yeroo yaaddanii murtiin irra guddaa geettan natti fakkaatee jedha. Naaf folchaa jechuu kiyyaa fi iddoodhaan karaarraa bahee deebi'ee jira jechuudha mee. So wannan isin jechuu barbaade dhiiroo warra wajjin illee otoo deemuu danda'u yeroo wajjin illee you know I still engage on international level jechuudha thanks to hojii qara dalagne garuu rakkoon keenya kaansariin keenya dhukkubni keessa nu keessa jira warra afaan Oromoo dubbatu kana warra ganda kiyyaa kana keessa ture jechuudha. Amma warra activistiin dubbatu keessa fakkii of fudhadhee jedhee I think Addis Standard illee ka dubbisee jedhee warra dhibbaaf diidama amboo naannoo Shaashamannee keenya keessatti nama saaman jiran kanarraa haasaa jiran. That is good amma sigalee sun amma haasaa gaariidha. Sun waa lama nutti mul'isee jira. Kan nyaataa jirullee nu ta'uu nutti mul'isee jira jechuudha. Bari rakkoo beekuun maaf barbaachisa beektaa yoo maaliif yeroo baay'ee ofitti qabee jira beektanii gaafa walitti qabnee rakkoo nu ta'uu beeknee jenne falallee finnee jenna. Fala beektaa dhukkuba tokko yoo gargar baaftee hin beekini you cannot socho'ee jennaan bu'ee jedhee dhukkuba waan isaa hoo hin beekini fala isaa arguu hin dandeenyu dhiiroo. That is why ofitti qabee jira because ilma nama tokko empower gochuu yoo barbaanne we have to tell them that they are capable of doing. Nam tokko angeeffachuu yoo barbaanne jenne angoo akka inni of nama ta'u yookiin akka isin nama tokko ka'ii deem jechuu danda'u qabna jechuudha. So ani kaayyoon kiyya aayyolee abbolee Oromiyaa guutuu fi bakka adda addaa jiranii falli alarraa nuu dhufu Ameerikaan nuu kennitu hin jiru jiraachuullee hin danda'u. Kanaafi advocacy nu goonu waa advocacy human rights qofa because kuni bineensuma keenyatu nutti garagale akkuma argaa jirtan karaa akkuma amma irratti haasaa jiran jechuudha. Anillee numa dhageeffadhaa mitiiree ka Shaashamannee irra deemaa jiru ka guyyaa adii nama saamaa jiran Shaashamannee fi Amboo qofa otoo hin ta'in Wallagga keessatti ka deemaa ture jechuudha. Maaliif irra deddeebi'ee dubbadhaa
ummanni keenya principally ala bahee jira. Wal hatuuni, wal saamuun obboleeyyan walatuuni. Kamiif dubbannee jenna obboleessi yoo obboleessa hatu, yoo obboleessa ajjeesu, namni walii ati guyyaa nyaattee galgala maaskii uffatee sitti dhufee si hatu. Rakkoo qabna jechuudha dhiironni. Yoo nuti rakkoo qabaanne rakkoo sana immoo falli eessaa nu dhufuu hin danda'u. We have to be responsible jechuudha. Warra gandatti deebinee, mana keenyatti deebinee, arsitti. Within arsiin jechuun its own nationidhaan beektan miliyoona hedduu. Shawaa jechuun akkasi, Wallagga jechuun akkasi. Gandatti gad deebinee, ganda keenyatti, gosa keenya keessattu dhiiroo maaltu karaarra jira, maaltu karaarraa bahee. Akkamitti karatti deebinaadha. Ka mootummaa dagalamatti dhiisa jechuudha. Rakkoo mootummaa feelerii mootummaa for time being ofitti focus gochuu barbaadee jechuudha. So my number one focus irratti kanarratti deebi'ee ka dubbachuu barbaadee jedhee bineensa rakkoo Oromoon keessa jirtu. Waa lama Oromoon rakkoon keessa jirtu. Tokko nagahaan jiraachuu dhabu. Nagaa barbaada Oromoon. Lammata ofiin of bulchuu barbaada. That is it jechuudha. Kana yoo beekne rakkoon kana yoo ta'e rakkoo kana waraanaan furuu afaan qawweetiin furuu dandeenya. I don't know natti hin fakkaatu. Because ka ajjeestus ka ajjeefamus ka du'us Oromoodha. Ka ajjeesu ka ajjeesisiisus Oromoodha. Rakkoo kana qawwee irra ooluu hin dandeenyu jechuudha. Abbootiin amantaa aayoleen siinqee Waldaan church, Waldaan organization jechuudha, civic organization, wabii macaa, sikkoomandoo, akkasumas ammoo afooshaa ganda jirutti gadi teenyee akka uummatatti haasa'uu qabna dhiiroo. Rakkoo jiru kana aktivistoonni akkuma duratti siin jee akka quraanaa tasfiira godhane. Tasfiira godhannatti fakkaate. Just reading the Bible 10 times, interpreting solution falan ufidu hundando jechuudha nakka yaada kiyyatti. Kanaaf I don't know where you started dubbataan jiru. I went back to the beginning. Esarra ka'ee rakkoon Oromoo rakkoon Itoophiyaa esarra ka'ee jedhu. To my shocking surprise waggaa dabre kana keessatti waa hedduun bareededha jechuudha. Warroonni from Aksumite Kingdom, pre-Aksumite, warri kuni majority warra Kush. Nutillee Kush ofiin jennu warra kenna. Warra kana namaan baagooni, samatik gooni. Samatiki jechuuni afaan akka ta'e anuyyuu hin beeku ture dhugaa isinitti dubbadhee jedhe. Hagam keenyatu beekna. Samatik jechuun it's just a language. Everything is make-upidha. Summii taane ofitti summii taane ambatti illee summii taane jedhee ilaalee jedhe. Because namni mana isaa bulchuu hin dandeenye ollaa isaa kabajaarra eeguu hin danda'u jechuudha. So wannan barbaadu irra deebi'ee dubbadhee jedha. Keessatti illee waan tokko asitti kadhaamachuu barbaadu. Warra dhageeffataniif ammallee warra misootatti akkanaa dabarsitanii yaadan qaba jechuudha. Gaafa sadii misootaan dhufa jedhee amma lamatti sagantaan biraa ka Oromiyaa labaniitu jira. Lamatti galgala after churchii sagantaa yeroo gabaabaadha jechuudha. Torbaan hadhaa 15 hadhaa jechuudha. 15 hadhaa flyeriin ni maxxansee jira sagantaa kana booda 15 hadhaa achitti dhufeetiin isiniin haasa'u kitaaba kiyyallee fidee dhufutti jira. I hope ni dhuftanii ni hirmaattanii jedhee isinii abdii qaba. Yaada haarawaan isinii dhufee jira. Akkuma isiniin jedhu karaa karee Oromoo irra baatellee deebi'ee ilaalee jedhee kaayyoota kennaallee ka faranjootaallee akkasumas immoo waggoottan 5 addunyaa wajjin dalage waan irraa baree walitti qabee beeksateen irraallee hanqina warra namalee jedhuun kan agartanii beektan teenna namaleedha harki guddaan jechuudha. Namaleedha wal ta'uu hin dandeenye argaa jirtan jechuudha. Kanaafuu rakkoo guddaa qabna. So kanarratti akka hirmaattan barbaadee jedha jechuu kiyya. Ani ka barbaadu sababaan cal'iseef akkuma duratti jedhee dhugaa argeetiin dhugaa tan akka isinitti muun malli natti badee jedhe jechuudha. Akka kaleessanii as bahee qabaa dadhabaa jechuu hin danda'u. Because waa bineensa akka nuti argee jedha jechuudha. Kaajjeessaa jiru, ka du'aa jiru. Hundinuu Oromoodha. Uummatuma Oromoof hin jedhu kana jechuudha. Kanaafuu waggoottan lamaan sadan kana keessa
fala kana akkamitti isiniif ibsaa jedhu because asit politika chirichaaro gurguran jechuudha ka kijibaa gurguranii ka kijibaatiin cinaan kan as genne jechuudha I regret qabsoo Oromoo kana keessa really I was teenager ta'eet seeni jechuudha waggoottan 20 kana 20 plus qabsoo Oromoo kana keessa darbe jechuudha akka baay'ina keessanii dheebuu uummata Oromoo angeffachuu fi uummata Oromoo rakkoo isaa addunyaatti himuu fi dheebuu saniin guddate jechuudha yoo xiqqaate waggoota 10 darbe kana ammoo truly haga beekumsaa fi hundi kiyya godhuuni I have done it so kaayyoon kiyya generation dhufu ka itti aanu dogongoraan godhe akkan goone at least wanni biraa yoo hafee jedhe wanna anamma rakkoodha jedhee tuttuqu kana you know researching gaan akkatti go'amu jechuudha Oromoon maal falmataa jira abaa'ooni ani debate abaa'oo hundan caqasne ka tokko caqasee shaakna godhe jechuudha Oromooni haala amma jiru federalizimii amma Itoophiyaa keessa jiru kun Oromoo eenyu oliyyuu Oromoodhaaf farra ta'e jechuudha baay'inni Oromoo percentii Itoophiyaa 50 lafti Oromoo ka abaa'oon bara 1993 saayin godhe jun liidarii abaa'oo saayin godhe percentii 30 ummanni keenya 50 waggaa 25 yookiin 30 keessa immoo hadda 50 bakka ture walakkaatti dabaltaa jechuudha because namni keenya baay'eetu dhaha waan ta'eef akkamitti jiraachuu dandeenya kara kaane Soomaaliin nufitti gara kaaneen no Amaaraa fi naannoo Walloo keessatti Walloo jedha naannoo Tigraay keessatti naannoo keenya bakka namni keenya hin duune tokko hin jiru dhiiroo akkamitti manni kun jiraachuu danda'a akkamitti sirna kanaaf manni kun farmuu qaba sirni kun haajiguu yookiin haajiraatu ta'e sirna immanu ilaaluu miti immanu fayyadaa jiru miti kana suu yaada haarawaani dhufee jedhee maaf yaada haarawaa kan dhufee ka jedhee fi fayyaa nagaa Oromoo keessatti badhaadhina warra politika aangoo jiran jecha Oromoo namni martuu ka dalagnu badhaadhuu barbaanna qabeenya argachuu barbaanna jiruu gaarii jiraachuu barbaanna waan ta'eef kan akkamitti Oromoo hundaaf ka ta'u waan hawwuuf jechuudha hawwiin kiyya Oromoo irra oolchuudha kana irra oolchuuf ammoo it is necessary eessatti dogongorra ka jedhu irratti ilaaluun dirqama natti fakkaata let's see one bra okay I think majority cover godhee jira kani osaa irratti dubbadhee jedhe I don't know amma baay'ee hasee saalli guddee qabu kudhan qofa qaba kudha tokkotti asii deemuu qaba it is it's so mind boggling ani gara kiyyaani wannan waggaa tokkotti ji'a 8 waggaa tokko kana keessatti bareen jedhee shaakna godhee jedhee dhibbaan dhibbatti akka amantiitti fudhadhaa jechuu kiyyaa fudhannu jechuu kiyyaa miti garuu wanni an argee jedhee it requires uncovering jechuudha warroonni you know fakkeenyaaf ooyaalatan taatanii timeline wayii katabee ture jechuudha timeline tokko asii Aksumite pre-Aksumite Agwa kingdom jaarraa 13 haga ammaa haga 20 ammoo warra Solomonic dynasty jedhaniitiin historically kakaan kana keessatti almost hundi jara either Oromoo makaa qabanii either generaaltota Oromootiin aangoorra dhufanii aangoorra turan jechuudha it's just I couldn't believe ani gara kiyyaan beektani warra Solomonic dynasty nuti Amaara nu gabroomsi jedhaa baane Minilik ka Abiyaraa baane jechuudha Minilik waan hamaa godhe oh no doubt keessatti Arsii keessatti waan Minilik godhe is unimaginable ganda itti dhalanne kana keessatti an Oromiyaa keessa bakki nagaa tokko jira natti hin fakkaatu bahaadhiyaa kaabaa kibba fudhadha Harargee Arsii Shawaaf Boorana Gujii fudhadha bakka maratti hattuun gabroomte maali ingedda 2020 keessatti yaadatan taatanii sammuu kiyya keessaan badu Gujii keessatti afaan Oromoo dubbataa
uniformii godhata mana manatti galchanii gubaan turre dhiiroo. Otoo fannoon Oromoon gubin, otoo fannoon Oromoon gorra'ini marga nyaachisaan turre ma eenyutu kana godhaa ture dhiiroo. Suni maal mul'isa? Hangami nuti garaa walitti akka jabaannu bineensi nuti bineensa jennee kalee barataa turre ka addunyaatti hin booyaa ture kenna ati mee ilaala ka ati naa ta'ettee beektan nama tokko haayir yoo goote kan qabeenya qabaattee biizinasa qabaattee yoo haayir goote yoo inni soyaatee jedhee poolisatti himtee poolisaan hiisista nama qabeenya kan kee fudhatee seeraan ala fudhatee jire ka haatu kasi ajjeesu boolla qotu yoo obboleessa kan kee ta'e mee akkam goota? What do you do? So rakkoo akkasiittu Oromoo keessa mudatee jedhe. Oromoo political leadershipin ammoo an akka really gaggaraana gubee jedhee dhugaa bakka sanii hin dubbatani. Namatti quba qabuufi eebalutti quba qabuufi tokkoffaadha. Akkasitti irra ture jechuudha. Namatti quba qabuufi bakka diina uumuudhaan tokkoffaadha. Nama hamaa Oromoo miti. Gaafa ati waan Oromoo fakkeesse kijiba gurgurtee jette sabboona Oromoo harkasiidhaanii jedhan jechuudha. Gaafa ati xiqqishuma si galee waan namni gariin hin feene godhaa jiru ati Oromoo miti. Oromoo ta'uyyuu justify qabdu. Qabsoo Oromoo kana keessa yennaa dubbiin kun naa galte ida deebi'ee dubbadha. Asiin durallee dubbadhee jira. Yennaa dubbiin kun naa galtu fala lama qabaa ture yaa dhiiroo. Falli tokko akka beektota Oromoo hedduu naan dura afaan kee cuqqaalee qabsoo kana keessaa bahee taa'udha jechuudha. Because waan isin ajaa'ibsiisu haqa advocacy irraa tasgabbaa'ee social media irraa tasgabbaa'ee jedhe jaalalli kiyya baay'ee da'e. Nama hedduutu na jaalatu jalqabe. Nama hedduutu ka qara na diidu na dubbisuu jalqabee jedhe. Na ajaa'ibsiisee bara ajaa'iba. Gaafa an Oromoo dalaguu akkasitti jiruu kiyya dhiisee full time Oromoof riba dhabee jedhu kasi ajjeesna summii nyaachisna jedhee warra abbaa kiyya ta'u marii irratti haasa'u cufan dhagahee jedhe jechuudha. Warra akkasiin dhagahee jedhe jechuudha. Warra gaafa State Department mee maal barbaaddanii isin maal goona jedhanii maal godhuu himuun jibbinee garuu akka namni himu sun akka hin taanee fi warra irratti dalaguu argee jedhe jechuudha. So warra wasa kaallu bilisummaa namni gariin yoo fide malee namni gariin hin fudhatu. Isa ta'u malee kaa yookiin gandi isaa ta'u malee jechuudha. Ija kiyyaan argee jedhe jechuudha. Wanna kanaa immoo ka keessa deebi'ee dubbadhuuf dhiiroo bakka marattuu caccabnee jirra. Bakka marattuu namni keenya rakkoo keessa jira. Namni keenya walaa amantiirra jiraate, walaa afooshaarra jiraate, walaa some kind of civic organization jiraate marii barbaachisa jechuudha dhiiroo. Karaan irra turre, karaan irra jiru, karaa nu baasuu miti. Kanaafuu afduuba deebinee re'assas gochuu qabna jechuudha. Because as bahee ani kijiba yoo isinitti gurgure, yoo kijiba kana haasaa oolee jedhe falli ani isinii fiduu hin danda'u jechuudha. So realistic waan ta'e jechuudha. Ka amma aktivistoonni gargariin maqaa dha'uun barbaanne ka isin jaalattan godhaa jiran waan gaariidha. Dhugaa jirtu dubbataa jiran jechuudha. Kan inni ani amma beekta mootummaa dhaangorra jiruu fi mootummaa jaarraa akka Professor Hassan dubbate warra Solomonic Dynasty. Solomonic Dynasty kun jechuudha jaarraa kudha warra Agawaa kuni Agoo I think AGEW kudhanii haga kudha sadii ilaala. Tokko haga torbaa Solomonic Aksumaayitu ganda bulchaa jire haga Middle East kana deemanii haga Asia deemanii warra Aksumaayitiin bulcha jechuudha. Aksumaayit jechuun sabaaf sablammiidha. Harki guddaan harka 60 ol warra kuushee kana jechuudha. Warra jaarraa tokko Jesus Christ alatee jechuudha. Beeka jaarraa achirra jalqaba. Before and dhaloota Kiristoos yookiin Jesusiin duratti fi dhaloota Jesusiin boodatti jechuudha. Dhaloota Jesusiin duratti Damote, I think Kingdom Damote to Jojo, Gid the Jechuda. No, the Sabab Salami, a Kumitopia can Jechuda. Just a Damote Jira, Aksumit Jira, Ago Jira, Etiane, Salamoniki, Canuti, new colony Jalabur Regene, Ode Sabane, colony come Jalabulead Iro. Lala, human right abusing. Ta'iti wanni namni keenya ta'e amma fakkeenyaaf eeggadda nisota kanin ture Dr. Hamdeessaa irratti Dr. Hamdeessaa
waggoota kudhanii aroon waggaa 12 wajjin haasaa wal beeknaa ture jechuudha. Namatu sabboone, namatu Oromoof waa godhe hangam ka beenu kennan jiru jechuudha. Garaan gube waan isaa yaadee jedhu hin bo'e jechuudha. Because akka Oromoon baqattummaan biyya kana dhufu nama carraa bane laayina tokkoffaa isa jechuudha. Bara 1981 kolleejii PhD isaa graduate godhe University of Michigan irraa kar Washington DC godhaane maaliidhaa fi ummanni Oromoo kun warri Abashaa kun isaa carraa hin baasu. Ummata kana carraa baasa jedheetiin Forum for Refugee and Migrant irratti hirmaate nama gurraacha PhD qabu lakkoofsatti qaayiroo sanii achi keessa seenee carraa nu bane jechuudha. Nama kana booyuu fi nama dadhabne namoonni gariin keessanii maal naan jedhe namni gariin beekte nama du'ee maal goonaa boonnaam jedhe dhugaadha. Otoo sila akka seeraati gaafa inni jiru boonnee fi gaafa inni jiru galatoom jenna. We did wrong. I mean, it's better to be late than never in jedhan te maakni jiru maali turteellee yoo taate dhufuun bareeda jedhan. At least gaafa inni jiru hin dhaqqabanne gaafa inni deeme nama akkanaa kan ol kaasuu hin qabne. Nama kanatu jiruu dhiisee maatii dhiisee isiniif jedhee nuuf jedhee anaaf jedheetiin jiruu isaa fixe jechuudha. Anaan ammoo garaagarummaa hin qabne jechuudha. Because ilaalcha when nama beeku kan otoo yeroo san beekee isaaniyyuu laafii debating godhaan jechuudha. I mean nama by the way politikootonni Oromoo guna debate gochuu barbaadan I am available. Fedhii guddaa qaba. Because evidence babbarreeffadhee qophaa'ee I don't know yeroo naaf mijateetiin publish yoo godhuun beeku. Garuu at least afaaniin haasa'uu hin dadhabu because asuma taa'ee yaalpi godhaa waan ooluuf I have no problem. Sanaafiyyuu I'm very proud wanna bareerratti waan hedduu gammadee jiruu fi barumsa kana immoo haa xiqqaatu haa guddatu isiniif kennuu waan barbaaduu fi barumsa kana walitti hidhateetiin warri politikaa Oromooti hin deemna jedhanii I would like to debate them. I don't know, platforming tokko maybe tokko qopheessee jedhee debating godha jechuudha. Because it's mind boggling yaa dhiiroo. So amma yeroo kan Oromoo maal barbaadaa jiru? Oromoon kan barbaadu tokko naga ammatti jiraachuu dadhabee jira. Saamamiinsaan du'ee jira. Ka isa saamu eenyu ganda isaati jechuudha. Kan ammoo akkamitti keessaa baana ka jedhuu fi ganda maratti jechuudha. Afooshaadhaan haasa'u irratti haasa'u mala jechuu qabna. Because karaa irra jira karaa irra jiru kana waggaa 50 irra ta'ee jira. Kaffaltii guddaatti kafallee jira. Keessaa bahuu hin dandeenye. Kanaafuu yaada haaraa buqqisuusuu qabu barbaachisa jechuudha. Because karaa makalee deemne wannuma kalee goone jijjiirama haaraa eeguu hin dandeenyu jechuudha. Jijjiirama haaraa eeguuf uummata keenya sagalee ta'uu fi okay kana gooneerra. Karaa irraa baanee jirra. Kanaafiyyuu maan haaraa yaada haaraa eenyu qaba ka jedhu yaada haaraa san fidee dhufaa jira. I hope warri misootaa jirtanii. I will go to maybe a few other places. Jedhee yaadan qaba. So I hope in dhuftanii waamicha kiyyasman godha. I think flyerii amma qophaa'ee jira. Flyerii illee sharing godha. Warroonni kana dhageettan warri churchii keessa jirtan warri mosque keessa jirtan masgiida keessa jirtan warri afooshaa jirtan Oromooni sikkoomandoo Oromoo wabii macaa Oromoo shanangibee Oromoon bakka baay'eetti qoqqoodamee ganda keessa jira jechuudha. Waan argee jedhee ka Oromoof ka kreditii ittiin argatu Oromoo guddaadha garuu ka baay'atee deemu nama xiqqaadha. My heart aches for you guys jechuudha. Isiniif wanna jedha. So kaayyoon kiyya wanna bare kana keessatti isin barsiisuudha. Kurashanii hadhaamoo misootatti dhufee jira. Warri Minisootaa jiraatanii warri Minisootaa ammoo fira qabdan viidiyoo kanatti naaf ergaa isiniin jedha. Kabraamoo gaaffilee adda addaa yoo qabaattanii hundallee yoo dubbisuu baadhee I'll try to really read it kan jedhu. Because akkuma deebee dubbadhe kaayyoon kiyya akkamitti irra oollaadha. Akkamitti boo'icha gadadoo kana keessaa uummata baasnee jirna jechuudha. Bakka jiru maratti kasaamaa jiru. Kan saamsaa jiru nama biraati miti yeroo kana keessatti jechuudha. Just waan biraallee waan tokko maybe kanatti de'ee jira sa'aatiillee irraa deemee jira. Waan ajaa'ibe keessaa beektanii. I don't know, maybe yeroo biraatti deemee sababaadha maybe birulleetti deebi'een dubbadhee jedha. Wanti guddaan jiru
nuti warra fira keenya jennee hirkataa baane warra Oromoon fira qabaachuu kan dandeenye maa bal'ina isaatii fi nama sodaachisa waan ta'eef hundinuu Oromoo saamuu fi Oromoon ammoo hundaa fi iyyuu fira ta'ee ofiif ammoo wal ta'uu dadhabee ija kiyyaan argee jedhee haganaa fi May lamatti sadiirraa May lama jijjiiramee jira. I'll come to Minnesota. Fayyaanaa ta'a. Na uffolchaa isiniin jedha. Nagaatti.